حلالة بربادة ولا جيرة قبل بقوم تون ما إيه؟ دادات ما تجربة تون تون أوزو غابة دولة جارة لك أبوزون رفتي أوكيزي تمتة أزرية جارة إيرا نكاهي أجوف ورن ناري غرو أكمل إيرا تنوشاوي جارة إيرا جتة نا إيه يام سيبتة بكار كون كابو نكين را كون كابو إتكين يعني أرفوف دياهي غرغار amma wani gargaru siro gumai ni umani gargaru la sumajarir ilmo kana tu ilmo harami dikala da bara ilmo halala tu oromo wanya kisu da be kanatti ilmo dikala arate to komiti afuri esa fune guddifne nutime oromo ne esa fura bi dikala nya kisu bi ilmo halala nya kisu da be madam muse maje tani siro usmi e maje ta asli asli gara kana luga keti garu kain beta ka dubartini akka mali rarra qalbi ni si akka armati tirarra jete qalbi dubartini yo namumma tingar gar mare kuno rabbi rajri al gada jani haram garu namumma tingar gar haram akama mi attentu ni balle sine lubbo so lubbo balle site azaba gudda qitata gudda garu isen hin balle sine kam mai sin balle surra akkan masal badde din oromo kadachu na wayya jete ti ba ويو عليه لا تزين والله يبانو سيب يا بغاندا سيمنو بنيم بيكون هو ما رفقا وين غاندي وندو ما خافتا دالان غاندا وداتو ما شكا شكا متي غاندا فيتا غاندا كمنا وانا وراكو منتي غافدا جولي ساتي داني كون جو ولتي شكانا كراكي ساتي فيتو يملا ما كان اجاندا يوتا مي موجان دمو تقراج علي اما موجان باي ستاري ملكي انا كنا سابونا وجي واهون دايو اماني هاسي ما جربي تاكي سانديبي milkin kuje kabe sifu na jira do fe kuje kabe na fu de mu jarte ta usum asi amanu asi wa kacho jira ya mali fi to kolam to ko wa ngari asa to ko damo to wa mbada asa ina asa da ke kun si arab sa kun si ke ka kun damo isa ke kabe ta nam ni ka damo to ar he sigalcha o ma go te le kiya mi te wa kacho lande ta beta so kana fu Nous avons tous les gens qui ont été en train de faire des vidéos sur TikTok. Nous avons tous les gens qui ont été en train de faire des vidéos. Nous avons tous les gens qui ont été en train de faire des vidéos. Nous avons tous les gens qui ont été en train de faire des vidéos. Hagaren da ujuchu gare sagale taun dirkama yo akana wali sagale tare no ibrahimu sagale no tare asindu lalle na meddu ni matte jirti furma da nargen wattin ti har otoro bole sa buletti asiqaba ta wani sura abujuchu harame isin ta daga mu me oso buletta ti taate ata dem marate bi de kana na male o buletta ta kasta ta ta gadan ten te ta ente kala ni rakasi sanilla lu qabna asadi atu hagal garu nulle hin gargara hade tu achimboda malta ti san wa digital wal injen natural kin injur bakama omnocha bolesa san dubise ti manu kana kabira ti azra isa dubise ni damo nama yata ti nama guddada ya isa wajje marenne ti ni ni aka isa dubise ti sit ya ti ti ni kun se jamare wakilen barbaajisu mana ala dake mirmar ala mutakallen barbaajisu o manille be ko ante fe o muji masate ante fe shakille in barbaajisu ani mutale dubise o bese tille himeti ni wa hunda yu gara ke safin na osu agenda gudda taw baate gar wonte ci nema rifachisa wa ngudda da ergata e mboda timani furmata barbaajisu ama sara debani lolani bala bo sai le takka faida ni juro garo furmata da motun kara shi ci detu akami daw kabdi akami yagalu kabdi kajoro formata barbaaji samale agenda gunda godame ti ya saw mulain writing faidana te fakato garwa kayyat ayye to le shi gala to nam bira nam yari abdel imran welcome assalamu alaikum okay wa rahmatullahi wa barakatuh galte wallahi oromo matte galte kadala gelle oromo wa intalle intalle oromo ti gurbare gurba oromo ti garo amrako kalesa tarifa rayo imasa ole
faayidaa illee qaban natti hin fakkaatu. Akka ani yaadutti amma garuma furmaataatitti yoo deemne malee isi badii qabaa, isa badii qabaa, inni nu ajjeefamuu qabaa, inni nu hidhamuu qabaa, inni dhugaa qabaa, isitu akkas ta'ee jechoonni koomantii jalaan babarraa'u kuni yaa uummata keenya akka namaatitti yaadaa. Akka namaatitti yaaduuni fakkeenyaaf gurbaan kunillee ilma Oromootii, isiin illee intala Oromootii badii ni qabani akka ajaa'ibaatti qaban. Kaleessas wayita nu shamarate na gorsaa turre warra faaraan hunjedhaa ture jira. Dhiira keenyas wayita gorsi keenya suni jibbiinsa itti fakkaate, wallaallummaan beekumsa itti fakkaate. Har'a isiinis ba'aa kana hunda baattee rakkoo kana hunda keessa cillikette. Maqaan namaa hin jira. Maqaa haadhaaf abbaa ofiittu badaa, maqaa ardaattu badaa, maqaa biyyaattu nama badaa. Waan guddaadha kun. Isinii galee daabboo garatti kan nyaatanii shintibeetii dhaqanii ofirraa baasanii adeebi'anii miti ilmi namaa kan garaa namaa keessa jiru. Amma hamilee isii tuquu ta'a. An kanallee hin dubbadhu. Wanni dalagame kun ammoo waan hedduu takkaan ulfaataadha. Waan yoo akka namaatitti yaadde si boochisee lafarra si oofuudha. Wallaahi laazii. Maaliifi nuti dalagaaf biyyaa baane malee karaa kanaan wal miidhuuf, karaa kanaan walitti taphatuuf biyyaa hin baane. Namni akkaataa itti wal jaalatutu jira, akkaataa itti waliif fayyadamutu jira. Garuu san wallaalanii miidhaa gurguddaa kana walirratti dalaguu jechuun kuni wallaalummaa irraa waan dhufe malee beekumsa irraa waan dhufe miti. Maaliif jennaan osoo kaleessa akkaataa itti wajjin jiraatu beekee gurbaan kunillee har'a kaayoo ofiirraa hamileen isaan cabbu. Intalli tunillee akkaataa itti kaleessa fayyadamtu osoo beeyitee har'a wanni haganaa irra hin ga'u. Garuu wanni haganaa namarra gayuu miti. Xuriin takka yoo xuroite akka namaatitti yaadde maaf of xureessee jettee sitti dhagaama hirriba malee bultaa jechuudha. Waan hagana ga'u namarra ga'ee kun akka maccaawachaa kuwaasii si godha. Siif nabseedha. Si galee ambi ammoo siin taphata. Har'a mucattiin tun maal keessa akka jirtu rabbii fi isii qofatu beeka yookaan nama itti dhiyaatu beeka. Namni kun ka garaa jiru daa'ima afur. Daa'ima afurii miti shookaa nyaattee yoo garatti shookaan si goge hagam taata. Daabboo nyaatteetiin yoo shaayii duubaan hin dhugin garatti yoo si goge hagam taata. Kintaarotiin eegee teetana yoo qabe hagam taata. Siigalee ilmi namaa ka garaa jiru har'a mucattiintu wayita ah jettu maaltu itti dhagahama? Maal keessa jirti? Isii maaf rabbitti dhiifna? Kanaaf nuti amma isiin badii qabdi. Badii isii san irratti murteessinee isii yoo ganne rabbi ammoo boru maal nuun jedhallee nu hundi kennayyuu itti haa yaannu, mucattii haa gargaarru, wallaalaa keenna haa gorfannu yoo dandeenye karatti haa deeffannu. Akka rabbi nu ergetti silaayyu Oromoon tun abaarsa qabdi na fakkaate waan hin taaneedhaan wal fixxi. Wayita kaan haadhaaf abbaa wal arrabsitii, wayita kaan wal ulfeessitee wal gatti. Wanni nuti uummanni biyya Arabaa kun asirra walirra dalagaa jirru waa tokko lamaa miti. Har'a mucaan milkii bira dhaqee intala tanaa sagalee ta'e. Kasaa milkii gadi galabbatee irraa haasa'u jira. Ka kana godhu anumaaf sii bar. Ka mucattii gadi galabbatee mucaan dhugaa qabaa jedhu jira. Ka mucaa gadi galabbatee mucattiin maal balleessitee jedhu jira. Yaada miliyoona tokko dhiyaata. Mataa walitti qabuu dandeettu. Kanaaf namoota akkanaa kana laaltaniitiin of duuban deebina warri rabbi sammuu itti kennee warra silaa nama biratti illee dhageettii rabbi biratti illee dhageettii qabdan haga danda'ameen nama keenyaa gargaarru gorfannee karatti adeemnu isiniin jedha. Innaa wayiin gargaarra inshaallah milkii kiyya lakkoofsa keen qabaa si dubbisaa kara jirtuun gruppii uumaatiin akkasitti gargaarsi mucattiidha haa godhamu kallattii isiin ittiin biyya galuu qabdu akkamitti akka isiin waan kana bira dhaabatuu qabnu godhaatiin wal bira dhaabannaa isiniin jechuu barbaade fitaadhee jira galatooma. Annaanillee keessan si dubbisa nin gargaarra gruppii soo ta'ee ka barbaade nin gargaarra garuu shamarran keenya wayirraa baradha nama rabbiin jedha wayirraa baradha. Wayirraa baradha maaliif akka biyyaa baaname duuba keessan ilaalaame achi deebi'aati. Kanaaf akka biyyaa baane nuyi wallaahi biyyatti jaarsa dhabnee biyyaan baane heerumullee dhabnee biyyaan baane kan dalagachuu biyyaa dhufne malee jaarsa barbaachuu biyyaa dhufne. Jaarsa yoo heerumuu barbaadan immoo karaa halaalaa heeruma. Malee asitti likiskistanii kazaa immoo achi booda asirra dhuftanii maqaan hin balleessina rabbii keessan sodaadha. Milkii keessan si dubbisa. Okay. Ijoollee eessa? Bara amma maal gochuu eegan ijoollee eessa? Yoo arsiin ta'a akkasitti jechuuf yoo intalli uummata sammuu maal isin
maaltu kutu dhagaama kana ayaannu malee ganda isiitiifi haadhaaf abbaa isiin gaafatina si galtee wallaalaan ufumaa ufiin taphataa bar ufumaa ufitti billawa ta'a malee namni osoo akka namaatitti yaadee rakkoo kan hunda keessa hinseenu har'a isiin rakkoo keessa jirti isiidhaan garuu hin taphatan osoo kaleessa of laalte garuu har'a haga nan miidhamtu osoo mucaan kun sammuu qabaatee akka namaatitti yaadee silaa kana hin godhu si galtee miti haga ji'a haganaa ka taa'uuf wanni kun daa'ima ka garaa jiru namni hedduun uffattee surree godhatee deemaa argita malee takka akka namaatitti yaan osoo akka namaatitti yaade har'a intala tana waliin jiraadheo isiin diqaalaa dhalte maqaan na tuqa maqaan na tuqu kun haadhaaf abbaa kiyya galaa jireenna kiyya ka ufduraatiif hin ta'u osoo jedhe gaafuma isii wajjiin gachiisu san silaa waa itti kenna ture silaa waliin furmaata godhan ture osoo nama lama bira osoo hin ga'in si gale nama lama miidiyaa miti jechuun isiinis ani dhalaadha daa'ima biyyaa qaba jaarsa biyyaa qaba haadhaaf abbaan kiyya kabajaan na eegaa jirani har'a idimeen kiyyallee kanarraa na daangeessa jettee silaa of eeggannoo gootee akka silaa namni deemutti deemti waa hedduu jiraa doktoroonni waa hedduu lafa kaanii jiranii bara si galee mana yaalaattu jira wanna baay'ee ka silaa fayyadamuu qaban garuu kana hin beekanii hin jiraaf hin jiru waa'ee kana wanta akka qoban qaban saniin booda oromoo jedhan saniin booda gandaa fi kuta wal galchanii amma mucattiin tun inshaallaa dhalattuu jimma hoo taate jimma guutuun kun sababa isii amma ajandaa godhanii tiktook kanarraa haasayan kanaaf wallaalummaa akkanaa kana keessaa haa baanu walaa gorfannu mucattii tanarraa barumsa fudhadha yaa shamarran teenna har'a rakkoon isima galte mucaan nu haa hidhamu jettan amma yoo hidhame isiidha furmaanni maali mucammaan kun qabamee amma mana hidhaa yoo seenne ji'a lama hidhamee gabba'e isii maqaan hin dhiisa isiin gaafa daa'ima kana waliin cinqamtu mee akkam taati hidhaan isaa sun furmaata mucattii tanaa hin ta'u bar jechoota akkanaa kana dhiisa si galee har'a mataadhaan itti galte mucattiin ati amma firaasha gaarii irra ciiftee nyaata gaarii dhooyitee mucattitti qalladaa jirta suuraa isii feetu gaddeebiftee feetu ol deebiftee foolo ittiin argataa jirta garuu miidhama garaacha ka jiru mucayyoo tana mucattiin tun immoo obboleettii akka teetiiti intala namaati bakka maaf amaara hin taane maaf tigraayin hin taane yoo akka namaatitti yaadde karaa kanaan sitti dhagayamaa jechuun intala kutaa feete haa taatu maa jimma wallagga maa shawaa hin taane maal goota kutaarra maal goota bakka dhaloota isiirra eega isiirra akkatte jette yoo dandeette gargaari yoo dadhabde biraafi kasadaffaa namni wallaalaan akka ittiin deebine gorsi ufii keetii yoo gorfame balaa kanaa irraa of eegi dhiirri dhalaa waliin hin jiraata dhalaan dhiira waliin hin jiraata akkaataa itti jiraaru warri beeku hin beekaa jechuu yaake namni kamiyyuu nama waliin ima jiraata inki jibdi astoofurullaa jetti malee halkan rabbii mara dhayamaa bulti garuu akkaataa beeyti akkaataa itti fayyadamtu mistira ufii citii ufii dhoyfatti si galee miti garuu hedduun isaanii kana irraa hin beekan qubayyuu hin qaban wayita fedhiin itti ka'ee waliin ciisanii waan fedhan wal godhanii wal daakan malee gaafa waan kana qoroosoonni wayii dhalate akkam ta'e waan jedhamu san dursitee hin beeytu jechuu kanaaf obboleeyyan tiya nama 334 kana keessa rabbii jedha waan akkanaa dhiisa biyyi dubaay nagaa qabdi baalagee dubaay keessa jirutu maqaa biyyaallee balleesse malee biyya dubaayitti dhufteetiin birri 45 birri Itoophiyaa ka dalagataa jirtu osoo biyya keessa teette waggaa tokko birri 20 argatta biyya kana kabajjee kabachisiiftee jiraachuudhaaf siigalee of kabajuu qabda. Dubaay oma takkas hin goone amma Suud Arabiyaa ta'anii Kuweetiin Kuwaatar ta'anii wayi dhiira Dubaay wayi dhalaa Dubaay jedhan dhalaan Dubaay ismaartii meeqatu jirata dalagaa ofii dalagattu dhiirri Dubaay meeqa jira ka dalagaa jireenya mataa ofii jiraataa jiru ka fuudhee ilma ofii barsiisee intala ofii barsiifte makiina gaarii qabatee mana gaarii Finfinnee fi Haddaamatti ijaare jiruu ajaa'ibaa keessa jiru meeqatu jira osoo kanaaf nama qoshaashaa nama lamaa sadii jettanii ganda namaa isin arrabsina biyya namni keessa jiraatus biyya nagaan jiraatus hin arrabsina. Biyyoo mataqqa isin hin goone qoshaashaa kenna ammoo numatu qabata wallaalaa kenna ammoo numatu gorfata yoo dandeenye har'a osoo ta'uu baate maaf sagalee walii taanee walitti iyyaa jirra kanaafuu osoo wanni kun hin dhalatin walitti haa dubbannu waa'ee dhiiraa dubbadhaatan dhalamarraan argama wanni akkana kun sini galee kanaaf obboleeyyan tiyya wallaahi wanni kun miira keessa nama galchee nama jechisiisa nama akka namaatitti yaalu kanaaf of eeggannoo godhaa shamarran teenna haasoo inni baateef har'atti hin taa'in jedhani. Mucattiin gargaarraa yoo dandeettan haa gargaarru yoo dadhabdan jechoota fofokkataa jechoota keessa namaa nama madeessu hin dubbatina rabbi sodaadhu atillee dhalaadha waan sirra ga'u hin beeytu boru maal akka ati taatu hin beeytu yookaan dhukkubsattee ummanni kun si iyya yookaan jaalallee akka ajaa'ibaatti jaalattu sanirraa wanni akkanaa si qunname booda salphatu kanaaf jecha badaa dubbatuun rabbi maal akka si godhuuf duratti illee
dan dia tiwa itu ngkap datin lebih nama ti. Si galai usah pakai tangan batu rabi si kabe salam. Okola lama. Ya agar kita bermain. Okam majalah seniati milikin siling tuan lebah mat. Jurat dia wajib berita tergagat. Doktor naol syah syah itu kesan itu bisnis. Wali nasun rakin ini kamu tu. Jangan hutang ukara ragat ini sih firat update ini. Nama kahre kah kerat ini nama tergigit update ini bel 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 jodoh itu. Uma gua ada media tol bahasa ini milikin siri gua doktor ada gua ragu ada tergigit aja. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Media tol bahasa yang kalah tanah kamu dan eh nu tu beri kata makin nama. Inki jiwa ni baru rakan berrezuk. Wallahi billahi. Takkan ini taksi ofi kamu dan ini berat takkan. Nilki, Nilki ya. Asirati wallahi yani kuni wani hasauni saleba eto kona matul fatura aka siama obalesi ke na kunjede biya namas kama kabalesu juruna matoko flame okina mahagoda percenti ribake sayo gudate percenti takabo ka percenti lama wana kasiti vyacha na mota nagaya na matare dalaga tukadira stae kadada stae makamba tu jirabe itani kana famo wanjiru asirati hasayamun osodi kame kesan atile anumata kanin himbe ga mujattis ni beka mujalle ni beka atile o mujalle beku batte namota isadde atani wodide na gudda qabda nabe tagaru ana nabe tasagale enu nabe tayo bi tiktok kanalle himbe ne wodide na gudda na maqabda ni da firri isa yo ka worri isa anan isa ka aske sa wodi njira nje chokain mille aske sa giru atinam akkan kabaja wodi qabda ni da kanafa mo oso kesa walin has of tani gadi butani asirratti hasa uriftani inille namni isiri le do ngora kabatu inille do ngora kabatu do ngora jara la chifu kenamuni atayo isin nafsen isi bararame bo do ngora isile timu barbai samare bakke sinir do kanat do ngorte erdie wando do ngorte Wando kongorte kana rata mo ada kana gote jadani isi nafse mm.